أبي دكتور أبي فشاغري في أبو لما مجرسا جدو جرو أنقول أكجري والمركجر نقول أجر سيسو في ده كان جتوني مو أنقول ركن جرو أبي لما أنجا أبي يركا أنقول فتشود أفكوان نفيد تقولتي كيني ساجرو جتودا بايزوي هنگاسان oso biyya ala jiru erga taayye dandaa fuudhee haasawaa taayye dandaa dubbata tokko tokkoon yoo laaltan taakkala uumaa irratti hololli gaggeeffamaa jiru hololli gaggeeffamaa ture taakkala uumaa micciiranii namticha sabboonaa san amma izeemaa jalatti galchanii jiru gocha kana keessatti harka guddaa ka fudhachaa ture tokko Hangaasaa Ibrahim holola keessaarratti gaggeesse jilbiin fachisee tokko keessa tokko Hangaasaa Ibrahim maal je waan ni jedhe Hangaasaa Ibrahimiif interview enganda taayee danda'an dubbateerra laala gareen ufeen labdachii gaafata maarree gaafata gaafa san dhabe achi baheeti gaafiin Oromoon deebine jedha Jawaariin jechuu fedhe hayyoota keenya jechuu am fedhenni haasaa kana Hangaasaan amma dura kana haasa'e yoo yaadattan gaafa Dr. Abiy muudamu gaafa ummanni didu gaafa Jawaar didu yeroo san taayee danda'an asbeeni yaadadha har'a Abiyyin ta'uu lammaa ta'uu mala jedhee kan wacaa jiru Abiyyiif lammaan tokko jara lamman tokko waliin dhoofsisuu fi jee kaasee yeroo sana taayee ture har'a jechumatti sanayyi Hangaasaan haasa'aa jira Iro biran nagaa kana Hangaasaa biran ati dallaalaadha ergamtuudha warra garaadhaaf jiraatu nuti ummanni Oromoo Dr. Abiy irraa jibbaan qabnu isatu nu jibbee deeme malee isatu ummata Oromoo ciicatee ummata Oromoo ciigatee ummata Oromoo arrabsee xiqqeessee kan nu gatee deeme ka ummata Oromoo gatee deeme isa malee ummanni Oromoo cinaa dhaabbachaa ture ilaa baatii tokko dura gaafa nafxanyaan Dr. Abiy irratti hiriira baatu ummanni Oromoo duukaa ba'ee Dr. Abiyyin deeggaraa ture ummanni Oromoo Dr. Abiyyin deeggaraa ture osoma obsu osomanni amboo deemee ganda qabsoo Oromoon itti finiintu deemee ergamtoota isaa ergee anooleen kijibaa dirsatii Tasfaayee Gabraab jedhe sanuu qondaaltota Amaaraa achitti fidee amboo irratti fidee kun ciicachuudha ummata Oromoo ciicachuudha kana qofaa miti waa'ee Abiyyoo asofne lakkaameen dhumu kana hunda obsine osoo isa deeggarru osoo cinaa dhaabbannu ka ummata Oromoo didee deeme Dr. Abiy malee Oromoo miti Oromoon Dr. Abiyyin mormine Dr. Abiyyitu Oromoo morme Oromoo irratti ijaaree soddaasaa ijaaree nafxanyoota ijaaree kabobbaasise Dr. Abiy OMN FM Finfinnee irratti orkate FM ibbaa ol nafxanyaaf kenne warra Iskindir Naggaa jettumo hunda maarree kabobbaase Abiy kaabinoonni har'a OPDO keessa turan ODEPA keessa turan tokko manatti doorsisaa mana hidhaa galchanii doorsisaa jarri akka EPP biltsiginnaa fudhatan ka godhe isa lammaan immoo gaa ummata isaatiif jecha dide lammaaf Abiyyi gidduu ka jiru fedhii dhuunfaa yookiin fedhii taayitaa miti fedhiif dantaa ummata Oromoo irratti ol dhaban akka kan kee garaataa guuttachuudhaaf silaa ta'e lammaan bar ministeera raayyaa ittisa biyyaati har'as kaleessa lubbuu isaa kenne ka wayyaanee fuuldura dhaabbate garaa isaatiif miti har'a kana ni sodaata jettee yoo abdatte boo maal jette sila Abiyyi waan aangoo gadhiisuu isinitti fakkaatee jette ka Abiyyi dhiisi wayyaanee nu gadhiiftee jirti
gartee yoo karaa nagaatiin filannoodhaan ta'e har'as waadaa galee jira lammaan yoo abiyyi gorsinee abiyyi deebi'a taanaan abiyyi ummata isaatti deebi'a taanaan ni deebifnaa jedhe yoo hin taane immoo qondaaltota biroo wajjin waliin mari'annee ummata keenyaa waliin mari'anneeti waan ummata kanaaf ta'uun as baana jedhe kana eegna nuti. Biraanuu Naggaan abadan injifannoo ummata Oromootiin qabsoo qeerrootiin Biraanuu Naggaan harka lafa jalaatiin sanuu harka lafa jalaa miti ifaa ifatti kan nu bulchaa jiru Biraanuu Naggaadha. Daani'eel Kibrati kan nu bulchaa jiru har'a ka Oromiyaa diigaa jiru Biraanuu Naggaaf Daani'eel Kibrati. Warra Arbanyoch Gimboot Sabat kaleessaatu har'a Oromiyaa diigaa jira. Warra garaa ka akka kenkee kana tortoraa ka sammuun tortoraa waan ati afaan bantee adalalalala gujettu waan uummanni sirraa fudhate si fakkaata waan ati tottoo kee bantuuf si dhaggeeffata uummanni ergamtuu ta'uu kan kee uummanni jala saralee baree jira waan uummanni sirraa barreessitti fakkaata block na godhee jira viidiyoo kana download godhaati messengeraan ergaafi ana dur block na godhe angaasan videoon ti yesan kakka waan taateef download godhaati messengeraan ergaafi video tiyya angaasa Ibrahimif injoon jayin abba karaan si baaftu haqa qofa Oromoon haqa qabatee qabsa odeeffaan opinion odeeffaatti jijjiiramte ka jijjiire eenyu qeerroodha qabsoo qeerrooti Dr. Abiyyiin 4 kiiloo kagee qabsoo qeerrooti gaaffii Oromoo keessaa gaaffii tokko ka deebisuu dadhabe Biraanuu Naggaaf Daani'eel Kibrattuu gaaffii Oromoo deebisuuf deema EPP tu gaaffii Oromoo deebisuuf deema dhimma Finfinnee hojii jarri lammaaf Xayyibaan hojjechaa turan jarri eegalan daangaa Finfinnee faca'ee hafe weerarri lafaaf naannoo Finfinnee jiru jarri ijaarsa seeraan alaa ka seeratti deebisaa ka bakkatti deebisaa jiran faca'ee hafe qabsoo Oromoo facaaftan facaase Abiyyi facaasuu qofaa miti amata 28 bara wayyaanee san Oromoon kabaja argate yoo xiqqaate hin arrafamu saamamaa ture warra aangoo qabatan saamaa ture wayyaaneen kanaaf irratti qabsoofne hanga dandeenya irratti qabsoofneeti hariyanne jira immoo ka qabsoofneef caalmee argachuuf malee waan nu harkaa jiru facaasuufi miti Oromiyaa diiguufi miti bulchiinsa Oromiyaa diiguufi miti caffee Oromiyaa diiguufi miti ka qabsoofneef ofiin of bulchuu mirga ofiin of bulchuu sirna federaalawaa kana sirriitti waan heeratti jiru waan hoggansa mangistii sanarra jiru nuuf kennamuu jennee qabsoofne malee sirni federaalawaa kun nuun ta'uu jedhee Oromoon takka qabsaa'ee hin beeku takka Dr. Abiyyitu Oromoo ganee deeme Oromoo ciicatee deeme sanu arrabsa likki keenya hanga funyaanitti nutti hima qabsaa'ota keenya doorsisaa kaan maallaqaan bitaa ka akka kan kee ka akka garaadhaaf bulu ka kaayyoo qaban sabboontoota jilbeenfachiisaa Daani'eel Kibrattuu leenjiitti kennaa bahe Biraanuu Naggaatu Oromoodhaaf leenjii kennaa bahe yaa jaran caffee Oromiyaa galee Biraanuu Naggaatu leenjii maddamar kennaa bahe masraa mootummaa keessatti Biraanuu Naggaatu Oromoo leenjisa Oromoo barsiisa akkatti dammaraman akkatti Oromiyaa diigan as keessaa namni waa harka baasee gaafate borumtaan security isaa kaasanii halkan mana seenanii ilmoo kee sirraa ajjeefna maal kee goona jedhanii doorsisu immoo qabsoon Oromoo
amata ijaarraa dhibba tokko ol ka godhame Dr. Abiyyin aangootti fiduu fi miti. Never. Gaafiin deebi'eera siin jedha taa'ee danda'an gaafiin Oromoo. Gaafiin Oromoo edaa Dr. Abiyyin muummicha ministeeraa nu godhaa ture. Yookiin Oromoo someone else caalaa yookiin bultumee yookiin tolosaa yookiin cabeessaa yookiin qalbeessaa 4 kiiloo naakaa ture. Hin turre. Gaafiin Oromoo masraa 4 kiiloo agaluu miti. Gaaffii bu'uuraa qaba. Gaaffii ofiin of bulchuu. Gaaffii afaan Oromoo afaan federaalaa gochuu. Gaaffii Finfinnee kana deebifnaan seexanni 4 kiiloo haa ta'u dhimma keenyaa miti nuti. Seexanni diinummaan naftanyummaan dhiiroo dhiigaa miti. Haayila Sillaaseen naftanya abbaan isaa Oromoodha. Darbuun naftanya abbaan isaa Oromoodha. Abiyyi abbaan isaa Oromoo innis naftanya. Nugusa sorbaffaa anaa jee nutti maa jiramu. Afaan qofaanii miti. Kun abjuu qofa manaama qofaan seenaa. Gochaan tokkoon nutti agarsiise. Gochaan osoo obsinu lakkisaa warra kaanii wajjin waliin buluu fi wal tokkomsuu fi tokkummaa jechuun aynaa tokko jechuu miti. Waliin wal nu bulchuu fi jenneeti akkasitti abdataa osoo isarraa orkinu osoo maal jennu umarratti dhuftee gaa dubbin fiixa baate ofiin of ajjeese Dr. Abiyyi. Eenyuunu komachuu hin danda'u. Eenyuunu Dr. Abiyyi ofiin of awwaale. Ummata bal'aa qabatee, ummata Oromoo qabatee Itoophiyaa miti Afrikaa bulchuu danda'a sila. Yartuu jala deema ka. Kaayyoon isaatis kaayyoon galmaasaa. By the way, maddamar kun waan har'a dhufee miti. Inni harka lafa jalaatiin warra Biraanuu Naggaa wajjin dur barreeffatanii maal jedhanii lafa keewwatan. Gaafa masraa galeeyyii የሚያዋጣም መደመር ነው ከኒ ጀደ ጋፈ ሙደሜ በር ጋፈ ሙደሜ አከስጀ ኪታብቲቺ የሮሰነ ጅራም ጉያ ኤገቴ አስበይ መሌ ጋፈ አሜሪካኒ ደሜ ብርቱካን ሚደክሳ ፉለቴ ኦፌም አንጎዳፍ አቺት ትቲመሜ ምርጫ ቦርዲ ታተ ጀደሜ የጋፊ ለኖን ያተምቲ ነተምቱ ከን ወሊና አገረጋ Qiyamatu bu'a yeroo sana. Kaayyoo itti tooftaa itti diiganu Biraanuu Naggaan sirriitti gaafa Abiyyi muummicha ministeeraa ta'e ummata isaa nafxanyaa waliin sassaabee Ameerikaanii keessatti suutaan yeroo ammaa sabboonummaan iddoo jabaatee jira. suutaan jala sharasharraa deemnaa jee Ermiyaas Laggasan illee waltajjii sanarra ture kan inni dubbate yeroo san santu warra sirriitti lafa qabatee deemaa jira sirriitti dubbii salphaa miti ummanni Oromoo Dr. Abiyyin hin mormine ummanni Oromoo Dr. Abiyyi irraa jibbaan qabu osoo mararfatu Dr. Abiyyi Oromoodha jedhee osoo mararfatu Dr. Abiyyi an Oromoo miti an nafxanyaadha jedhee afaanii baasee nutti hime gochaanis afaanii baasee dalagaanis nutti agarsiise yaa gurba malee lamma Magarsaan aangoo barbaachaaf Abiyyi irratti qabsaan jiru yaa hangaasaa yaa tortoraanan haqiiti ka burjaajeessitu warra ganda keetii burjaajeessi gandummaa warra qaban Harargee garuu Harargee keessa nama akka keetii nagarreen hin jiru Harargee keessa sabboontoota goote keessa jiraadheetiin beekaa mata 8 keessa jiraadheen Harargee keessatti Oromummaa jararraa hin baradheewu
akka waan lammaan aangoodhaaf jedhee warra biraati warra maqalee deemanii dhufan ugu jedheenyuun jedhaa jira Baqqala Garbaa fi Iskeel Gabbisaatiin jedhaa jira dhageessa nafxanyaarraa du'aa wayyaaneen wayya kana beekadhu du'aa wayyaanee bara wayyaaneen biyya bulchitu naannoo Oromiyaa ofirkaa qabna takka bara wayyaanee keessatti Oromiyaan ni diigamti jennee sodaa of keessaan qabnu har'a dhaloota qubee jennee kan nuti faarsinu bara wayyaanee dhaloota qubee jechuun dhaloota wayyaanee keessa dhalatee guddate kan afaan Oromootiin barate kaayyoon wayyaaneef kaayyoon nafxanyaa waladda nafxanyaan eenyummaa keenya waraanti oromummaa keenya waraanti afaan keenya waraanti aadaa keenya waraanti wayyaaneen kanarraa bilisa eenyummaa keenya waraantu afaan keenya waraantu oromummaa keenya waraantu qabeenya keenya waraante wayyaaneen nafxanyaan immoo qabeenya keenyas waraante aadaa keenyas waraante afaan keenya irratti waraante oromiyaaf oromummaa keenya irratti bobbaati garaagarummaan kana yoo madaalle eenyu wayya wayyaanee wayya ka qabeenya keenya ni jabeeffanna irratti qabsoofna qabsoo tokko goona jechuudha la waa'ee oromiyaa shakkiin qabnu wayyaanee biratti waa'ee afaan oromoo shakkiin qabnu bara wayyaanee keessatti waan falmanneef nu hiite wayyaaneen waan falmanneef nu ajjeefte wayyaaneen silaa nuti adabannaa afaan qorannee teenye dachii keenya nurra dugugdee fitte nafxanyaan immoo dachii sinnisu eenyummaa kee sinnisu afaanuma oromoo maaliif dubbattaadha caaltuun bara arraba ta'ee as dhufe barri nafxanyaa barri abiyyi caaltuu jechuun arraba ta'ee dhufe garaagarummaa guddaa jira jechuudha kana jennaan balaa amma isa kamtu risk to benefit ratio da kan nuti ilaallu risk to benefit ratio for Oromo people bu'aa fi waan dhabnuuf waan argannu madaalla sirna lammanirra kabira miti ummanni Oromoo bu'aa maalii argata ummanni Oromoo maal dhaba maal argata sirna kan lamman keessa jennee ilaalle garaagarummaa guddaa qaba jarriyo wallalan tokko goona maalirratti tokko goona immaaf dantaa Oromootu wal adda baasaa jira jara lamman maalirratti wal ta'u tokkummaa kamii wal ta'u dhaaba EPP keessatti wal ta'u yeroo sana lammaanis uummata Oromoo galee deemee jechuudha lammaarraa ka eegnu yoo danda'e jara deebisu dhaaba Oromiyaa ODP'tti deebisu yoo dadhabe keessaa bahu qabeenya OPDO qabdu ka dura sirriitti EPP fi warri lammaa gareen lammaa ni hiratu jechuudha gareen lammaa gareen xayyibaa sabboontonni keenya warra quuqama ummataaf qaban yoo dhugumatti quuqama ummataa qaban as bahanii sirriitti dhaaba jabaa dhaaba jiru wajjin walitti makanii gaaddisa Oromoo jalatti dhaaba tokko ta'anii as bahu Jawaariin walitti qabanii sirriitti lafa qabsiisanii Abiyyiin akka inni biyya arraabee oliin kaanetti nafxanyaa isaa wajjin Biraanuu Naggaa fi Daani'el Kibrati wajjin Gondaritti galchu kana kun fedhii Abiyyi waan ta'eef kara inni ufeen keessummeessina jechuudha yoo kara nagaatiin gara filannootiin ta'e kara filannootiin yoo inni humnaan deeme immoo
wayyaanii iyyuu gaggeessinee jirra. Uummanni Oromoo kanaan wanti isa cabsu hin jiru. Waraana meeshaa tokko malee Abiyyis masraa kan san keessaa gurra qabee baasa. Dallaalaan akka keetii ka akka Hangaasaa Ibrahim dallaalaa akka keetii wanti inni fidu hin jiru. Lallabaa oltus maal jedhaa oltus uftee arra lammaan akka waan aangoof jecha Abiyyiin lolaa jiru nutti himuu feete. Lammaatu dabarsee Abiyyiif kenne aangoo. Kan inni irraanfatiin. Waan ati viidiyoo hangaarra Wallagga irratti gaafa Abiyyi bobba'u as dhuftee maal jette? Akkitti irreeffannu adda, afaan keenya adda, maarreen keenya adda, Oromoon tokko akkitti irreeffannus tokko, loqonni keenyas tokko, afaan Oromootis tokko. Gaafa gabroomnuuf tokkummaadhaan gabroomne, gaafa dhabnus tokkummaadhaan dhabne, gaafa hidhamnus akka Oromootti hidhamne, gaafa ajjeefamnus akka Oromootti ajjeefamne. Oromoon lama hin jiru. Oromoo Wallaggaa Oromoo biraarraa addaa miti. Addaa miti. Ati ergamtu sareedhaati. Ummata Oromoo burjaajeessuu feeta, burjaajeessuu. Amboorgeenis akkasuma leela addis. Amboorgee qaamaan wal agarree turre as dhufe. Waa'ee Juwaar irratti wal dhabne. Gaafa biyya galu na bira dabarfatee galee as waliin turre. Guyyaa tokko wal agarree achi booda wal quunnamna maarree naan jennaan ilaalchuma isaa argeetan Amboorgee kanan achitti beekuuf viidiyoo irratti kanan beekuuf qaaman kanan beeku wal addanatti ta'e. Juwaar akkasii Juwaar akkanaa pepe jennaan gurbattiin kun waa argatteetti jechuudhaan jedhe. Warri amma Maqalee deemanii wal geerra jiran waa'ee Baqqala Garbaa waa'ee Gabbisaa. Baqqala Garbaa caalaa namni wayyaaniidhaan miidhamee ni jira hin jiru. Immoo qabsoo ummata Oromoodhaaf jecha har'a jara hojii wal taa'ee waliin mari'achuu deeme. Kakaleessa katakkaa waasiin argin as teessee Baqqala Garbaa maaliif Maqalee deeme jettee iyyita. Inni waan jarri godhan gocha jaraa haasawanii miti kan inni dhaga'e. Gurraanii miti kan inni dhaga'e. Ittiin garafamee ittiin hidhamee harki hidhamee arge. San dhiifama godhee har'a taa'ee jara wajjin mari'achuun gootummaa isaa agarsiisa. Waan bu'aa qabu yoo jiraate Oromoodhaaf kan kanarra why not sheexana maan ta'in Ibliisa wajjinis ni hojjenna barana. Dubbiin dubbii xiiqiiti waan ta'eef dhiigalmaan Oromootiin qeerroo wareegama qeerrootiin 4 kiiloo seenanii achi as Oromummaa irratti duuluun diinummaa Oromoo ta'uun gonkumaan danda'amu. Wal gaggalaafachuuf ta'enya malee. Ijibbaa Abiyyiin qabnu an akka dhuunfaatti yoo na gaafattan yoo Abiyyi milkaa'e akka Oromoo tokkotti ni gammada. Akka ijoollee Jimmaa ta'uu tiyyatti immoo dabalatan gammada sila. Immoo yoon usee taa'ee ilaalellee Abiyyi gar tokko deemuu hin danda'u. Tarkaanfii tokko tarkaanfachuu hin danda'u haala kanaan. Tarkaanfii tokko milkaa'us. Maaliif qabsoon ummata Oromoo akka inni yaadu kanaa miti. Afaan damma godhanii ufanii leb jedhanii waan irra diddiibanii dabarfatan kanaa miti.
ummanni Oromoo gaaffii bu'uuraa qaba. Deebiin isaa gaaffii isaa deebisuu qofa. Dr. Abiy keetiin milkaa'uu danda'u yoo gaaffii Oromoo deebisee qofa. Fedhii gaaffii Oromoo deebisuu hin qabu. Kana qofaa miti. Ilaalchuma gaarii hin qabu uummata Oromootiif. Nututtuquun turtee bar Minisootaatti maal jedhe? Uummanni Oromoo ajandaa biyyaa hin qabu. Naan jedhanii biyya alatti akkam jedheen gaafadhe ilaalcha isaati. Oromoon Itoophiyaa jibbee hin beeku. Jibbaa miti. Ni cunqurfame. Itti dararame maqaa Itoophiyummaatiin. Itti saamame. Itti sarbame. Keessaa sarbame malee. Ka biyya ijaare Oromoodha. Sila Oromoon obsan qabaanne. Oromoon seentari irra ta'ee walakkaa ta'ee Tigreen, Amaaraan, Beenishaangul Gumuz naannoon biraa ka wal qabsiisee utuba ta'ee ka jiru Oromoo. Oromoon ajandaa biyyaa hin qabu miti. Biyyaa qaba. Ajandaa biyyaa qaba Oromoon. Oromoon akka Itoophiyaatti hin lakkaamuun bar. Har'a santu deebi'ee dhufe. Kanaaf jibbee Oromoon Itoophiyaa. Maqaa Itoophiyaa jedhamu kana. Qabsoon Oromoon ni durii Oromiyaa foxxoqsanii ijaaruu ture. San keessaa bee qeerroon har'a gaaffiin tiyya Itoophiyaa keessatti deebi'uu danda'a. Eenyu abbaa isheeti kan gaaffii tiyya ukkaamsuu dandeessu? Itoophiyaa diiguun dirqamaa miti. Jeeti qabsoon qeerroon dhaloonni qubee kun fulmaata guddaa fidee ofe. Fulmaata Itoophiyaa sambisee biyyattiin ijaaruu danda'u. Gaaffii salphaa fidee ofe. Gaaffii salphaa akka qabsoo durii yoo laalle. Ka durii Oromiyaa biyya diiganii Oromiyaa ijaaruudha. Kammaa garuu Itoophiyuma keessatti gaaffii salphaa gaafate. Gaaffii mirga abbaa biyyummaa gaafate. Gaaffii afaanii gaafate. Kanatu harama ta'ee jaarmiyaa Abiyyi harka lafa jaraatiin harka lafa jalaatiin fandi godhaa Oromoodhaan ashabbaarii jechisiisaa jees. Ergamtoota isaatiin jaallan isaatiin nan sobe. Daaneel Kibratiif Biraanuu Naggaa deemaa gaafadhaa. Qeerroo jechuun ashabbaariidha siin jedhu. Ka ta'anii karoora baasan jara. Baasanii eenyutti ergu miidiyaa ofiitiif warra Isaat, warra Itiyoo 360, warra Riyoot, warra Maarree achi as kasoobaa. Engadda Itiyoo 360 maal jedhe? Mootummaa keessas ashabbaariin ni jira akka Lammaa Magarsaa jedhe. You see? Ashabbaarii jedhanii ka jarri fudhatan tokko Jawaar lama qeerroodha. Amma immoo lammaan dhufee jennu mormee jennaan lammaadha. Why not Abiy? Abiy maaliif keessan buufne ashabbaarummaa san keessatti? Geemii kana isiin kun dur nyaatamtee hafte kun ka dabarte Oromoon tokko jaran dhaga'uula. Yoo bololaa ooltan Oromoon gurratti hin kennu. Dr. Abiy yoo aangoo isaa barbaade Oromootti deebi'uu qofa falli jiru. Fuula isaa Oromootti naanneffachuu qofa. Oromootti deebi'uu Oromootti fuula isaa naanneffachuu jechuun artistii ofitti waamanii doorsisuu yookiin maallaqaan bituu osoo hin ta'in bituudhaaf yaaluu osoo hin ta'in artistii Oromoon beeku bar namtichi. Gaaffii Oromoo bu'uurarraa deebisuu qofa. Itoophiyaa yoo hambisuu fedhe. Itoophiyaa yoo hambisuu fedhe gaaffii Oromoo bu'uurarraa deebisuu qofa. Karaan nu baasu kana qofa.
Kaakkaan gaasaa bittaa oltus maallaqa kee kasaara. Kaakkaan boorgee bittaa oltus maallaqa kee kasaarta wanti ati jijjiirtu tokko hin jiru. Sabboontoota funaantee mana hidhaa galchitus wanti jijjiiramu tokko hin jiru. Kana wayyaaneen jettee hidhaa guuttee mana hidhaa guuttee Oromoo hanga dandeesse hanga harkii dadhabuu dhooftee garafte hanga rasaasni harkaa dhumu ajjeefte rasaasan. Hin dandeenye garuu dhumaatii ta'e macarashaan si. Asiifachi susukummii dhibbaa biraan barbaachisu. Oromootti deebi'uu qofa. Amaara wajjin tokkummaan ni barbaachisa. Tokkummaa akkamii garaagarummaan keenya eegame daangaan godhamee fi likkiin godhamee fi wal kabajuudhaan akka lammii tokkotti lammiin Itoophiyaa tokko saba kamirraa'u mirga naannoo Amaaraa deemee jiraachuu hojjetee nyaachuu Amaarii tokko Oromiyaa keessatti jiraachuuf hojjetee nyaachuu mirgi isaa eegamuu akka lammiitti. Oromiyaa keessatti garuu kan murteessu Oromoo. Seeraaf heera Oromoon baasu eegeetii sabaaf sablammiin kamiyyuu Oromoon qixa waliin bula jechuudha. Qaamni naannoo Amaaraa deemus akkasitti waliin bulla. Federalism, we need true federalism. Kanaaf qabsoofne. Malee nafxanyoota arbanyooch Gimboot Sabat yartuu fi hattuu gantuu arbanyooch Gimboot Sabat akkinni itti hundaa'e akkinni itti Biraanuu Naggaan hundeesse jarana. Biraanuu Naggaan mana hidhaa galee jennaan bara wayyaanee san 97 hidhamtoota Oromoo wajjin walitti dhufee hidhamtoonni Oromoo achi keessatti waan jarri haasaan dhageeti ejjennoo jarri qaban argeeti bosona galee kana anaa miti kan kalaqee haasa'u waan Biraanuu Naggaa haasa'e kanaafan bosona galee hidhamtoota Oromoo sodaadhee biyya diiguu jedhee jedhe kitaaba isaarrattis የተስፋ ጎሲ ቀድኖ ምናምን ከጅዱ ኪታብ ተቆቀባችረትስ ኢሳቲረትስ ዲያቴ ከኑ ዋሴ ኤጋ ካዮንሳ ሂደምቶታ ኦሮሞን ወያኔ ኒቴ ጋፋ ወያኔ ኩፍቴ ገራ ቢሂን ከራከናን ኩኑ ዱፈኒቲ አመሞ ሂሳቦ ለካ ፉዳጁ ሂደምቶታ ኦሮሞ ወልካ ፉዳጁ ኩኑ አብይስ ወልቲ ቀቤ ደቻሴ መነይዳ ነቃጅራ ካዮን ጀራ ኦሮሞ መነይዳቲ ቱርሲሱዳ ኦሮሞ ገደዶ ጀረት ቱርሲሱዳ ኦሮሞ ጨብሱዳ ለማ ወጅን ከወለ አደታ ወሊራ አደከ ባን ከነረት ይመከነረት አጀንዳ ከነረት ኡመን ኦሮሞ አብይን ይሞርሚኔ ኡመን ኦሮሞ ዶክተር አብይን ይሞርሚኔ ዶክተር አብይቱ ኡመተ ኦሮሞ ሞርሜ ኑቱ አብይን ኦሮሞ ጀዳ ኦሌ ጀዳ ፈልሚናን ጋራ ቱሬ መሌ ተካ አብያን ኦሮሞ ደኑን ጀዴን ቤኩ ተካ አብያን ኦሮሞ ደጀን ቤኩ حقني لفجرتو حقني جرتو كنوما أمّن نورمو سبا كمي يوج على ورواو بچو دندو بايزوي نمني أفال لما سدي دبچو دندو سمون سابنا دا بايزوي مالف وانا ماريا سوفتو سنيد أغا وانا رمونا سوفتو سنيد أغا ilmi namaa kalqaasaatiin waa hubachuu waa addaan baasuu numa danda'a. Cal jedhee gurra qabatee ija qabatee juwaan hin deeggaru. Cal jedhee gurraaf ija qabatee lammaan deeggaru. Ugaaf gidduu jirti. Cal jedhee ijaaf gurra qabatee abiyyiin hin deeggaru.
osoo obsu manno Oromoo osoo obsu abiyyitu dideeti didee Oromoo ganne malee Oromoon abiyyin hin ganne. harra way baati tokko kaafa nafxanyaan Amerikaa keessatti biyya alaa biyya hunda keessatti baatee mormitu abiyyin mormitu ka cinaa dhaabbachaa ture Oromoo. hiriira beeka deeggaraa ture abiyyin. Ega edaanni kanatti salfataa jira. Uummanni Oromoo gucinaa dhaabbatu ni salfata ni qaanyaa. kana ka dhufe dubbiin jirtu dubbii tokko qofa lammaaf abiyyi ka walitti araaramanii waliin deemuu danda'an kaayyoo qofa. EPP'n kun hangasiin Dr. Biraanuu Naggaadhaan hoogganamtetti hangasiin Daniel Kibratiin hoogganamtetti Oromoodhaan araarri hin jiraatus. farra Oromoo ta'uu jara sirriitti gadi fageenyaan beekna waan ta'eef diina Oromoo ta'uu jara sanuu ka eenyummaa keenya balleessu ka naannoo keenya diigu ka afaan keenya cabsu ka dachii keenya nurraa saamu dachii gaa hunduman nurraa saamu kana dhiisaa ka amma dura qabsoofne dachii nurraa saamee maaster pilaanii jennee falmine bar wayyaanidha. dabalata maaltu nuyi daame afaan keenya cabe naannoo keenya diigamaa eenyummaa keenyatu sarbamaa jira amma immoo dabalata ka dhufe sistemaan Oromoon gowwaadha bar jarri duruu jette nafxanyaan ko Oromoon naman dhibu ko Oromoo dhiisaa haala salphaadhaan aangoo harkaa fudhannaa wayyaanee qofaa gaggeessanuu jarri jedhan eenyu Oromoon dhiiga isaatiin ijoollee isaa irratti wareegameeti wayyaanee gaggeessine jennaan nafxanyaan dhufte aangoo fudhatti jechuudha ka ta'e kana. Eda Dr. Abiy Oromoon arbii mootamu inkufu yoo kufe danda'e olin ka'u arbii akkitti kufu yeeyyitu udduudhaan seenteeti keessa isaa nyaattee kuffistee ajjeefti kan nuun jedhaa jiru. Eda ani yeeyyiidhaa nuun jedhaa jiranni kanuma immootti jarjare. Rabbi Oromoo wajjin jiraachuu isaa kan hubattanu waan tokko irratti abiyyuma kana tasgabbii orke sila namtichi gorsaa bareedaa qabaate maraatuu qofa malee innis maraatu warri isa gorsanus maraatuu qofa ta'eeti hojii Rabbi ni jarjare. Sila filannoo dabarfatee filannoon booda sila dhukkeen irraa kaase nusalphise nu ajjeese Rabbitu isa jarjarsee ganamaan eenyummaa isaa nutti agarsiise. Isa jarjarsiisee Rabbi eenyummaa isaa ganamaan nutti agarsiise as. Arra taa'ee danda'an waadaan galee jira. Rakkoon gidduu jaraa jiru rakkoo aangooti. Lammaatu aangoo barbaacha jecha abiyyi mormaa jira jechuudha akka haasaatti. Haasaallee jijjiiruu hin danda'u bar. Waan taa'ee danda'an itti hime fideetuma bar akka godha. Ambulaansii EPP ambulaansii PP gaafa PP'n adagaa keessa seentu ambulaansii tokko ta'uu qaba siin jaa lammaaniif abiyyi maal irratti tokko ta'u izeemaa ijaaruu irratti tokko ta'u
kana fete izema jabeessu irratti tokko ta'u kaayyoo nafxanyaa galmaan ga'uu irratti tokko ta'u ati mataa kee qofaa miti malaaxaan sammuun kee illee malaaxaadha. Qaama keetu biyya alaa biyya barate keessa jiraate malee hin bilchaanne ati. Har'as garaa keetiif joonjaata. Ka amma nyaattee bor sagaraa achumaan sagaraa sa'a lama booda ka sagaraadhaan bahu saniif dhiiga ilmaan Oromootiin qoosuu feetaati. Namni biyya guddate biyya alaa keessa deeme asifachi jedhee hojjete biyya keessa ummata isaa maatii isaa obboleessa isaa tiruu isaa ollaa isaa gargaara. Atas deebiteeti dhiiga obboleessa keetiin jiraachuu feeta. Dhiiga obboleettii keetiin jiraachuu feeta. Tottooke gubantu waan uummanni sirraa fudhate sitti fakkaata. Lammanu eenyu sun maqaan isaa Hangaasaa Ibraahimii fi Shobaga maqaan isaa harkaa bade Hamburge amma booda baay'ee Biraanuu Leenjisoos dabalate warri isaa amma EPP cinaa dhaabbatu diina Oromooti. Oromoon seenaa warra Oromiyaa diiguu deemu warra Oromummaa diiguu deemu deebisuu yoo danda'an deebisuu Dr. Abiyyiin garuu waan deebi'u natti hin fakkaatu. Ilaalcha isaati inni ejjannoo isaati. Haati isaa nugusa torbaffaa jetteeni jirti. Nugusni jaa'eenyunni warra Minilik Yohannes warra Tewoodiroos Tewoodiroos warra Atsee jedhamu kun hundi warra farra Oromoo ta'anii bar yaa jiran jaan inni amma dura waame jaan sun nugusni jaan sun nugusa jaan kana keessaa tokkollee ka Oromoodhaaf ta'e hin jiru. Ani torbaffaa sitti ta'uuf hin deemaa siin jedhaa jira. Nageessu yoo gurra qabaatte. Waan jedhe qofaafis miti. Siidaan ni dhaabuu ilaali. Haasaan ni haasa'uu ilaali. Muudamee guyyaa 15 hin bulle naannoo Amaaraa deemee sabboonummaan Oromoo saba guddaa gabbuusee xiqqeessee gandatti galche ka jedhee nutti haasa'e. Nafxanyaa bira deemee kana nuun jedhe. Achitti nu qaanyeesse. As deebi'ee immoo dabballoota isaa ergeeti Amboo irratti ganda sabboontoota ganda qabsoo Oromoo itti biqiltee irratti as dhufeeti Amboo irratti anoleen kijiban hin jedhe. Nafxanyoota fide kana caalaa maal feeta? Maal barbaade namtichi kun? Oromootu isa ganne. Oromootu isa hubachuu dadhabe. No, hin dadhabne. Kana hunda gocha isaa jecha isaa kana hunda obsine abbichuu jedhaatuma jajjabeessaa cinaa dhaabbachaa turre. As booda egaa humnaan asinitti dhufe. Yaalii ajjecha Jawaariin ajjeesuu fedhe. Achitti baay'ee yaalin ajjecha kun kan lafaa ka'ee dhufe miti. Maybe Jawaar yoo viidiyoo kanallee dhaga'e. Doorsisa adda addaatu Jawaar irratti godhamaa ture wana gola keessatti. San fudhachuu didee jennaan Jawaar harkatti qabee jennaan
inni walgayiidhaaf yeroo Jarman deemu achitti huccuu gurraacha nu uffachuudhaaf ka'e bitatee huccuu gurraacha duruu taaziyaa Jawaar du'ee jennaan akka inni quba hin qabnetti nafxanyaa tajjeese jennee nuti asii nafxanyaa wajjin walitti inni immoo daanyaa ta'e bulchaa ta'e ofeetii gargar nu baasee nu ol nu araarsa akkasitti nurraa nyaachuuf dhufe. Dubbin dubbii jiraachuu dhiisuuti. Dubbin Oromoo fi EPP gidduu jiru. Qabsootu nurraa saamame. Injifannoo nu arganneetu nurraa saamame. Immoo kan isin ajaa'ibsiisu ni mo'anna. Ibbatti yoo dhugumaan filannoon karaa nagaatiin gaggeeffame paartii kan morkatu sadii dhufa akka tilmaama tiyyatti tokko garee nafxanyaa kaba warra Abiyyiin durfamu lama meebii gara Maqaleetiin ka dhufu ni jiraata ani federaalistii dhajee sadii sadaffaaniif inni guddaan warri keenya warri Jawaar Mohaammed hayyoonni keenya lammaa marsaan itti ida'ame dhaaba jabaa tokko as baha jee warra sadan kanutu wal morkata for sure lama federalistiidha garuu isa keenya kanatu mo'ata jedheetiin abdachuu qofa osoo hin ta'in ibbatti lafa qabsiifnee akka jarri iwwaakanne sagalee tokko dhabsiifnee mo'anna. Yoo nagaadhaan aangoo gadhiise nagaadhaan jiraata. Korojoon hataa nama ajjeesaa wal fixnaan immoo wal galaafachuu dhufti. Hundumaafuu hundi hafuun jiru jechuudha. Malee akka hangaasaa jala deemtanii hin burjaaja'ina. Tokko bijitaan tokko hin jiru. Hanga ifatti Dr. Abiy Asbee gocha hangaarraa daba hangaarraa hojjete saniif dhiifama gaafatee ifatti ummatatti deebi'ee dhaabni ifatti ejjennoo Oromiyaa irra jiru dhaabni akka Oromiyaatti kan maqaa Oromoo qabuun as bahee gorsa lammaa dhagahee yoo deebi'e yoo deebi'uu baate immoo ni gaggeessina firra. Abadan dhiiga ilmaan Oromootiin Biraanuu Naggaan aangorran ba'u. Daani'el Kibrat aangorran ba'u. Dhiiga ilmaan Oromootiin farri Oromoo aangorran ba'u. Qaamni ani nafxanyaadha jedhu qaamni du'aa janaazaa qabrii keessaa ol kaasee nurratti leellisu aangorran ta'u sanuu dhiiga ilmaan Oromootiin wareegama ilmaan Oromootiin qabsoo ilmaan Oromootiin abadan hin jiraatu kun. Sun dabartee barrii sun dabartee jirti. We need true federalism. Gaaffii Oromoo naannoo Finfinnee hojii jarri harkaa qaban harkaa facaasanii Lammaa fi Xayyibaan koree qindeessanii naannoo Finfinnee irratti jaraadhaa daangaa gochuudhaaf deemanuu kabalee achirraa buusee beekaa ajandaa nu jijjiirsiisuudhaaf
dabala man urratto jete gafa lamman angorra kawni adattu attention kenya hatu dafi nu arsu dafi divert gochu daf taeje wanti nyojete qondaltota amara ambotti fideti anolen kijibanu je ummanni kanan bobe are hirira be gafi lamma oksi achi kesatti achin addiso araga qixesa ifama kana miti nu burjaaje suudaf akka hoolaatti ilaalan ummata oromoo akka waan beeknetti ilaalan ummata oromoo akka gowwaatti ilaalan ummata oromoo gara oofetti akka waan oofamu wayitti ilaalan ummata oromoo ciicata ndemtisu filannoo kanarratti yoo dhugumaan filannoon gaggeeffama taanaan yoo dhugumaan filannoon haqaa gaggeeffama taanaan kara nagaatiin wal gaggeessina korojoodhaan kabajaan jechuudha kanaan achi immoo dhufnaan ummanni oromoo qeerroon kaleessaa har'as ni jirti kaleessas wareegama qaqqaalii kaffalaa ba'ee ummanni har'as qophiidha boris kafaluudhaaf qophiidha boris kafaluudhaaf qophiidha lammaatu doorsisa kana cabsee bahe thank you Dr. Milkeessa galata argachuu qaba basaastun kaleessa amata 14 ummata oromoo basaasa wali mana hidhaatti seenaa achitti ka ajjeefamu ajjeesise ka umrii irratti murteessise deebi'ee baha deebi'ee immoo qabsaa fakkaatee ummata oromoo wajjin mana hidhaatti seenaa akkana godhaa kam amata 14 ilmaan oromoo nyaachisaa ba'e taayyee danda'an rabbi gunu hambisu baguma bara wayyaaneen du'in sila goota keenya jedhaatuma faarsaa jiraanna kan nuti hin beekin naftanyaa adii kullicha ka jedhe diina oromoo qabsaa naftanyaa mee bakka inni haqee filatamu argina maaliif Dr. Abiy amma paartii kana hundeessuun maaliif barbaachise yoo jettan laala akka inni itti deeme akka heera mootummaatti gimbaar ka jennu kana warri duree warri PRDF gimbaariidha gimbaariin walitti baquudhaaf mirgan qabu jea paartii yoo ta'e malee paartiin illee ammas yoo walitti baqe akka paartii haaraatti galmaa jea agartanii kanaaf edaa OPDO irraa gara ODP Oromo Democratic Party tti ka dhufe Oromoo fayyaduudhaafis miti dubbiin sabboonummaadhaafis miti adeemsi haala mijeeffataa jiru edaa jarri seera eeggataa jiru baquun walitti baquudhaaf malee ODP'n maal hojjete maaliin madaalamee rakkoo maalii qondaaltota ODP keessa jiranutu EPP tti gale har'a Oromoo callaan ka walitti qabame ODP keessa jiru gaaffii Oromoo hin deebifne Daniel Kibratiif Biraanuu Naggaa wali ofitti naqeetii gaaffii Oromoo deebisuuf ta'a akkasii maa inni wanti Finfinnee keessatti hojjetamaa jiru jarana naannoon Amaaraa Finfinnee keessatti
Gomoo gurguddaa ijaarrachaa jira. Waajjira isaa hunda Baardaar irraa fidee Finfinnee galchuudhaaf. Diraamaa dhabar kan nurratti hojjetamaa bahe. Diraamaa Finfinnee nafxanyaatti as rakkabuudhaaf kennuudhaaf har'a naannoo Finfinnee irratti saba tokkotu qabachaa jira dachi demographic change gochuudhaaf. Kanarratti qabsaan Lammaaniif Xayyibaan ol ka'anii ijaarsa seeraan alaatiin mattaawoqiyaa naannoo Amaaraarraa dhufaniitii mattaawoqiyaa fudhachaa jiru. Waraqaa eenyummaa Oromoo taanaan waraqaa argachuutti hin jirtu. Kijiba hoolola wanti Oromoon mattaawoqiyaa fudhatee akkana godhee jedhanii kijiba sun hundi diraamaa nurratti dalagame. Maaliif beekaniiti Oromoon akkas godhe jennaan ati uguma seetee gara tokkoon aboonu kaabama godhe godhaa jedhaa kana akka ajandaa taasisaa jiraanna nuti. Garuu akka lafa jaraatiin jarri fudhatanii jiru. Jara fudhataa jira. Waan Oromoo mataa ol qabu hin jirtu. Har'a Oromoo burjaajessuudhaaf har'a akka nuti ciffaraa keessa seenu dhichisa keessa seenu dhali irreecha maal bar bor irreecha iyyuu irreeffachuudhaaf horkamuuf deemna. Baay'ee Dooktar Abiyyi maal jedhe yeroo irreecha Finfinnee san naannoo Finfinnee irratti irreeffannu san Oromoon dur dukame irratti irreeffataa jedhe. Maal jechuu fedhe? Finfinnee hoo inni irreeffatu ture? Kun jecha Abiyyi. Gaafa gaazexeessaan dhufee waa'ee Adaamaaf Bishooftuu isa gaafatu Naazreeትና ደብረ ዘይት jedhee deebise. Qabadhaa. Gaafa gaazexeessaan lixa Oromiyaa keessa jedhee gaafatu በምዕራብ ኢትዮጵያ jedhee deebise. Eessatti deemamaa jira? Haya mee gaaffii tokkoon isin gaafadha. Wayyaanee nuti morma qabnee jennaan dhumarratti waa'ee gaaffii Finfinnee afaan hojii afaan Oromoo afaan hojii magaala Finfinnee haa ta'u jettee maqaaf duudhaa Oromoo duraanii hunda bakkatti deebiftee turte. Paarlaamaatti dhiyeessite raggaasisuudhaaf harkatti qabee dideenyu tiima Lamuusimee Lammaa warra kan maal jedhan yeroo sana nu burjaajessan nu gowwomsan. Kana ol goonee deebifnaa kun Oromoof hin malu. Har'a Amaaraa wajjin walitti nu buusuu fi mee dhugumatti viidiyoo sana deebi'aa ilaalaa. Waan sana Abiyyi nuuf kenna har'a jedhaa of gaafadhaa. If it is okay yoo nu kenna Abiyyi maqaa safara Finfinnee keessa jiru ni deebisa jettanii yaaddu? Ni eegdu kana EPP nu deebisa kana. Daani'el Kibረት ኢየሱስ ዛሬ ከሰማይ ቢወርድ ለዛውም ኦሮሚያ ውስጥ ቢወርድ ኢትዮጵያ ውስጥ ቢወርድ ከናዝሬት ወደ ደብረ ዘይት ሄደ የሚለው ከአዳማ ወደ ቢሾፍቱ ሄደ ተብሎ ይቀየር ነበር ጀዴ ከኑረቲ ቆሳ ጅሩ ከነቱ ጋፍ መጋለ ፊንፊኔ ረቲ መቃሲ ዱራኒ ኒዴቢሳ 4 ኪሎ ዳለቲ ጀዴ ሲሞጋሳ ለጋሬ ሲጀራ መቃ ኦሮሞ ሲዴቢሳ እኙማ ኦሮሞ ከነቱ ዴቢሳ ዳንኤል ክብረት ይሰራ 4 ኪሎ ጅሩ አድገታ ከነ question
kana rakkoon jirtu kana waan kaleessa arganneetu har'a nu harka faca'aa jira nu harka facaafamaa jira qabsoon nu harka facaafamaa jira Oromoo qoqqooduu tokkummaa keenya cabsuu diiguu adeemsidi nuti har'as borus ejjennoo qabna kaayyoo qabna galma qabna ejjennoon keenya kan inni irratti hundaa'u kaayyoo irratti kaayyoon keenya kan inni irratti hundaa'u galma irratti galmi keenya maa inni gaaffii sadan galmi keenya Itoophiyaa keessatti akka Oromiyaatti naannoo keenya ofiin bulchuu afaan Oromoo afaan federaalaa akka federaalatti akka nuuf ta'u gaaffii Finfinnee bulchiifni Finfinneen annuura Oromiyaati immoo ta'us daangaan si baramuu qaba bulchiinsa keessaa magaala Jimmaa fi godinni Jimmaa magaala irra daangaa qaba daangaa bulchiinsaa filannoon dura lafa nuu ka'u har'a ka gaafatamaa jiru kana ka barbaannu kanaan achi Abiy muummicha ministeeraa ta'ee dhiisaati maa muummicha ministeera addunyaan ta'in Oromoon irraa inaaffaas hin qabdu rakkoos hin qabnu immoo ni gammannaa itti boonna Oromummaa keenya cabsuun naannoo diiguun kaleessa wayyaanee jala amata 27 ergamaa ta'anii har'a osoo ijji keenya laalu ergamaa nafxanyaa ta'anii dhufuun gonkumaan danda'amu kun gonkuma kaleessas ergamtu arras ergamtu kaleessa bulchiinsa Oromiyaa ta'anii ergamtu har'a muummicha ministeeraa ta'anii ergamtu kun ajaa'ibaa kanaaf rakkoon Lammaa fi Abiyyi gidduu ka jiru rakkoo dhuunfaa rakkoo taayitaa rakkoo aangoo miti rakkoo fedhiif dantaa ummata Oromoo gidduu galeessa godhatedha araarri jaraatis kan inni irratti hundaa'u fedhiif dantaa ummata Oromooti gaaffii ummanni Oromoo fedhu dhaabni akka dhaabaatti fakkaachuu kan qabu ummata Oromoo fakkaachuu qabaadha gaaffii Lammaa dura deebiin ummanni Oromoo gaaffiin ummanni Oromoo gaafachaa jiru kan irratti qabsaa'ee aangoo kanaan bakka kanaan kan nu ga'e sun deebi'uu qabaa achi booda illee yoo baqnees achi booda rakkoon qabuu jedhe okay this is gaaffii Oromoo kanarratti malee akka aangaasaan dhufee asirratti alba'u kana aangoodhaaf jecha Lammaan Abiyyi wajjin waliin morkatu Abiyyi immoo Lammaan eenyumaanuu hin gorfamu eenyumaan gorfamee nama dogoggoruu miti nama bilcheenya qabu nama uggoo haasa'u qusatee haasa'u nama eeggatee haasa'u nama xiinxalee haasa'u nama guddaa ka akka fedhe ka afaan isaarratti waan dhufe balkaa godhu Abiyyuma keenya የኢትዮጵያ ህዝቦች ሆይ ከውሻ ልትሻሉ ይገባል ውሻ ጠላት ሲመጣበት ይተባበራል ወንዲ ልጃችሁ በደ ኒቤከም ጋፋ ዲኒኑት ዱፌ ተቆተው ቀብና ገሩ አከስንጂው ሰሬራ ወያው ቀብዱ ኩንጉዲዳም ፈከኛ ቢራ ሜቀቱ ጅራ ዋን ኡመተ ዴቢሱ ደንደው ዮዱ ጉመተ
ilaalcha nafxanyummaa nafxanyaan akkana bar yaada gurgurattu waan hin qabneef arrabatti seenti yaada mo'achuu waan hin dandeenyeef humnaan deemuu feeti kana ka gochaa jiru Abiyyi ni arrabsaa ummata arrabsaa fedhu ayyoota doorsiisaa waan akkasii miidiyaa meeqa ijaaree miidiyaa nafxanyaa meeqa ijaaree maallaqa jalaan itti ergaa dadhabe Oromoon galaana Oromoo ka deebisuu dandeessu gaaffii isaa deebisuu qofaan ka tasgabbeessuu dandeessu ciniinnatee jira uummanni Oromoo yeroo ammaa xabni siyaasni inni ammaa kun immoo Oromoodhaaf qoosa xibbi si taphata kabara dukkanaa sanuu keessa dabarfatee jira waan ta'eef experience qaba waan ta'eef qeerroon keessiin ammaa kana holola social media dhaan arrabas yoo ta'e uummanni Oromoo sirriitti si zarattata yoo ati kabajte immoo si kabaja dorgommii filannoodhaan yoo ta'es kara nagaatiin dorgomnee kara nagaatiin walirraa adda baana atis nafxanyaa kan kee qabadhu Oromoonis dhaaba kan isa fakkaatu ijaarratee as baajennee eegna amma yeroo dhiyoo kanatti gabaabaa keessatti yoo deebite immoo nafxanyaarra yoo deebite gara Oromootti yoo garte uummanni Oromoo gara laafeessa yoo Rabbi qalbii si kenne yoo Rabbi qalbii si kenne yoo deebite inkwaan har'aa miti kaleessa amma 27 Oppidio xur gootanii uummata Oromoo fixan saniu ifama sini goone uummanni Oromoo ifama sini godhe deebisee hayyoota keenya goototo keenya jedhee ofitti sin qabate hundi keessan lammaan dabalate Abiyyi lammaa hundi keessan har'a garee lamatu uumame garee dhiifama sana fudhatee ummatatti deebee itti cichee ummata bira dhaabbachaa jira ka akka lammaafaa gantuun silaa gantuudha dhiifama kaleessa ummanni godheef sana dagattee har'as deebitee ummata Oromoo nyaachuudhaaf as kanaan nooftee gareen Dr. Abiyyi ni jira yoo deebee har'as deebi'uudhaaf yeroo qaba har'as yeroo qaba deebi'uudhaaf carraa qaba deebi'uudhaaf saniu ka amata 27 dhiiseera uummanni Oromoo ka amata 2 dhiisiiti ka jennu ummata keetti deebii yaa Dr. Abiyyi ummata keetti deebii dhaaba ummata Oromoo fakkaatu ummata ballaa kana saba ballaa saba guddaa kana ka isa fakkaatu jaarradhu feetu amata 100 bulchi namni si jeequ hin jiru Oromoo yoo sin jeeqne amata 100 bulchuu dandeessa wayyaaneen amata 27 ka isiin teesseef waa biraa miti yoo xiqqaate Oromoodhaaf xiqqishoollee waa'ee Oromiyaa naannoo Oromiyaa kennitee afaan ofiitiin akka inni baratu gootee waan argate qabaaf amata 27 deemi booda irratti sababa Finfinnee sababa naannoo Finfinnee sababa master planiidhaan kakaeeti dubbiin hammaatte Oromoon akkasitti tuttuqaan fedhu keessumattu tuttuqaa gara nafxanyaarraa dhufu tuttuqaa eenyummaa isaa sarbu tuttuqaa afaan isaa sarbu tuttuqaa aadaa isaa sarbu hin fedhu uummanni Oromoo nafxanyoota ati leeliftu kana qabriirraa kaanii dhufanii siin filatan hin joonjayin deebi'ee nafxanyaan sun Minilik yookiin Haayila Sillaaseen dhufee aangorran ta'u hin joonjayin ummata kee ballaa kana si wayya kanaaf maallaqas cal jetteen qisaasin ka akka angaasaa
warra garaa kana waan tokko faayidaa sumuni tokko hin qaban ummanni Oromoo kan ittiin jijjiiramu amma miidiyaa naabanuuf deemu jedhaa jiraarrammoo engadda maal jechaa ture hangaasan dhimma nageenyaa naannoo Oromiyaa Harargee irratti dhimma nageenyaa ta'e muudamuuf hin deemaa aba'oo muuxutti hin godha shanee jedhaa ture har'ammoo Finfinnee keessatti miidiyaa xiqqoo tokko banachuuf hin deemaa kajeeltuudha bar namtichi waan ajaa'ibaa tokko dhufeen biyya namni hojjetee argatutti taa'ee hojjetee argachuu dadhabee jennaan dhiiga ilmaan Oromootiin argachuudhaaf ol deebi'e akka dhiiraa baatee biyyaalaa biyya namni hojjetee argatu keessa jirta hojjettee argattee qabattee ummata kee hin gargaartu deebite maatii kee hin gargaartu deebite saree ummata burjaajessaa ittiin nagaduudhaaf kagalte summi viidiyoo kana daawunlood godhaatii hangaasaa biraan nagaadha galatooma